Nagaa fi araarri Waaqayyoo lafa jirtanitti har'as isiniif haa baay'atu. Kaaba kibba bahaa dhiya kan jirtan, keessaaf ala ambaa kan jirtan hundinuu dhala namaa kan taatan baga geessan baga fayyaa taatan. Waaqayyo gooftaan araara nu baay'isee har'as immoo sagantaa biraa mata duree biraatiin walitti deebineerra. Anis Waaqayyo gooftaan araara sana baay'isee dura keessan akkan dhufuuf Waaqayyo kan na gargaareef Waaqayyoon haa eebbifamu. Dubbii sagalee Waaqayyoo har'as immoo keessa keenya bulche Efesoon boqonnaa isaa 2 lakkoofsa 4-6 sagalee Waaqayyoo kabajamaa dubbifanneet walii wajjin hirmaannaa jechuudha. Araarri Waaqayyoo garuu baay'ee waan ta'eef maaltu araarri Waaqayyoo garuu baay'ee waan ta'eef ishi jaalala isaa isa guddaa sanaan nu jaallateedha. Jaalala isaa isa guddaa sanaan nu jaallate. Nu irra daddarbaa keenyan karaa hafuuraa du'oo taanii utuma jirru inni warra Kiristoos wajjin jiraatan nu godhate. Isin ayyaana Waaqayyootiin fayyifamtan. Karaa Kiristoos Yesuus isuma wajjin du'aa nu kaase. Isuma wajjin bantii Waaqaa keessa iddoo nuuf kennee nu teessise. Sagalee Waaqayyoo. Kanaaf maal jedhaa? Jaalala Waaqayyoo isa guddaa sanaan jaalatamteerta obboleetti obboleessa haadhoo abbayee kan jedhu irratti dubbadha jechuudha. Jaalala Waaqayyoo isa guddaa isa daangaa hin qabne sana maal taate? Jaalatamteerta baga gammadde. Jaalala Waaqayyoo maalidhaan? Isa guddaa sanaan jaalatamteerta. Kanaaf Waaqayyoon jaalatamuun immoo carraa qabaachuudha. Waaqayyootu nu jaalate, Waaqayyootu nu filate, Waaqayyootu umurii nuuf dabale jiraadhaa nuuf jedhee nu heeyyame. Kanaaf baga gammaddan arras. Jaalala Waaqayyoo isa guddaa sanaan jaalatamuun carroomuudha. Ayyaanomuun Waaqan jaalatamuun hammam namatti tola. Isaan jaalatamuu keenya immoo maaltu nuuf ta'ee jennee yaaduu dandeenya akka namaatti. Erga jaalala Waaqayyoo guddaa sanaan jaalatamne maaltu naa ta'e ree jechuu dandeenya. Waan sii ta'e irra daddarbaa keetis siif dhiifame. Eenyuun? Waaqayyoodhaan. Irra daddarbaa waanuma fe'enuu namaaf dhiifamuu hin danda'a. Namni qabeenya qarshiidha waan barbaade bitachuu hin danda'a. Dhiifama garuu bitachuun hin danda'amu. Eeyyuu sii kennire Waaqayyo si jaalateetu. Jaalala guddaadhaan si jaalateetu maal sii godhe? Irra daddarbaa kee siif dhiise. Kanaaf hin sodaatin obboleetti. Kanaaf hin sodaatin obboleessa. Kanaaf hin sodaatin yaa nama. Waaqayyo irra daddarbaa kee maal godheera? Siif dhiiseera. Inni siif dhiise namni sitti murteessu hin jiru jechuudha. Siif dhiiseera. Baga gammadde. Isaan jaalatamuu kiyyaaf immoo inni lammaffaa maaltu naaf ta'e jechuu dandeessa. Gooftaa wajjin akka jiraattu Waaqayyo si heeyyame. Kas jedhama wangeelumarraa. Waaqayyo wajjin nagaatti tasgabbiidhaan gammachuudhaan hafuura guutuudhaan akka jiraannu sodaa malee akkaatiin hin sodaanne Waaqayyo wajjin akka jiraattu maal sii godhe? Waaqayyo si heeyyame. Kanaaf inni siin jedhe duwwaa dhaggeeffadhu. Kan qilleessi jedhu miti kan siif kaa'ame kan Waaqayyo siin jedhe. Baga gammadde ammas. Isaan jaalatamuu kiyyaa maaltu naaf ta'e yoo jette. Inni sadaffaan karaa Kiristoosiin du'aa kaafamte. Karaa abbaa calqabaa Addaamiin duuti kan nutti faradame karaa Kiristoosiin immoo maal taate? Du'aa kaafamte. Du'aa hafuuraa, du'a bara baraa jalaa Waaqayyo si oolche. Baga gammadde obboleetti, baga gammadde obboleessa. Baga gammaddan dhala namaa kallattii hundumaan kan jirtan akkan yeroo hunda dubbatu. Karaa Kiristoos maal taate? Du'aa kaafamte. Kana Waaqayyo si kaasee eenyu sitti murteessuu danda'a. Inni biraatii fi inni dhumaa yookaan inni afuraffaanu bantii Waaqaa keessaa iddoo siif qopheesse Waaqayyo. Baga gammadde. Wangeela Waaqayyo sii kennetu siin jedhe. Bantii Waaqaa keessa maal? Iddoo siif qophaa'e. Tarii asitti akkuma yeroo darbe dubbadde bu'aa baay'ee jira. Kiraayee keessa jira. Namni hunduu kiraayee keessa jira baay'ee sobee. Lubbuun teenya kiraa keessa teessiif gaaf tokko keessaa baanee deemna. Dhiisnee deemna isa kana. Iyyoo irraa isa fudhatame. Isa duuneen.
isa yeroo isa tortor isa hin tortorreen isa bara baraa kan ta'e Waaqayyo biraa fudhannee achi galla. Isa sanamtuu si dhowwuu hin danda'u waddeessa. Addunyaan walii galee hin galtuu sin jedhe hin galtu. Hin sodaatin hin shakkin dhugaa kunoo wangeela sin jedhe qabataman ragaa qabadheen kana sin jedhe. Kanaaf baga gammaddan saba Waaqayyo jabaadhaa. Kadhadha hooma Waaqa duwwaatti cimaa. Kanaaf jaalala Waaqayyo isa guddaa sana maal taateerta? Jaalatamteerta. Jaalala Waaqayyo hin jaalatameen maaltu naaf ta'e reecha jechuu dandeenya. Jabaadhaa garuu irra daddarbaa keetii sii dhiiba. Irra daddarbaan namaa saamunaa barakinaa inni qabu dhiiga Yesuus inni qame. Baga gammadde. Irra daddarbaa keetitu maal si ta'e? Siif dhiifame. Gooftaa wajjin akka jiraattu siif heeyyamame. Baga gammadde. Waaqa guddaa wajjin karaa Kiristoos du'aa kaafamte. Baga gammadde. Bantii Waaqaa keessa Waaqayyo iddoo sii qopheesse. Baga gammadde. Kutaa biraatiin nama walitti deebinutti Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Jabaadhaa caqasaa hordofaa. Waaqayyoon kadhaa dubbii Waaqayyoos qoodhaas dubbifadhaas. Baga gammaddan. Waaqayyo bara jireenya keessanii haa eebbisu. Eebbifamaa. Jabaadhaa abdiin kutinaa gooftaan isin haa eebbisu. Ameen.